Harka fuune, akkam jirtu, jaallatamtootaaf kabajamtoota daawwattoota keenya? An Keeroon Darajjeeti. Arra keessummaa jabduu tokkoon of biratti isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Namni kun ijoollee Oromoo akka ishee biyya baqaa keessatti dhalatanii fi afaan karaa ittiin barachuu dandahan haala mijeessuuf Afaan Publication Pirojektii jedhuun uummata Oromoo biratti gadi baatee fudhatama guddaa argattee, akkasumas hojii guddaa nama hojjetteedha. Keessummaan koo har'aa Toltuu Tufaa jedhamti. Toltuun, baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eegdan, galatooma. Hayyee Toltuu, ergi Afaan Publication Pirojektii jedhu sanaan gadi baatee sana fiixaan baaste, Toltuun baddee jirti, arginee hin beennu. Maalirra akka isheen jirtullee quba hin qabnu jedhu daawwattooti keenya. Mee Toltuun eessatti badde? Sila namni hedduu gaafii sanillee na gaafachaa turani. Ani pirojektii afaan fiixatti eega baasee booda pirojektii san caaluu irratti tattaafadheetiin ture. Namni kan hin beeknee fi ani heerumeetiin ture jechuun, pirojektii san booda heerumeetiin ijoollee lamallee argadhee, ogummaa kiyya fixachuufillee waan hedduu irraa ture ani. Wow, harka fuudhii dhufuu baannus, baga haadha ilmaanii taatee, baga Rabbi ilmaanillee siif kenneen jedhaa. Toltu, baga gammaddeen. Baga waliin gammanne. Hayyee, akkamiree amma ilmaan kana guddisaa Afaan Publicationii itti fufuuf yaada qabda moo akkami? Amma ijoollee eega argadhee booda, kunoo amma hojiin keenna maal akka tahe amma ufumaan argaan jira. So Toltuu, kunoo haadha ijoollee taatee jirta, ijoollee guddisaa jirta, itti gaafatamummaan haadha manummaa akkasitti baay'ee ulfaataa ta'e hin mul'ata. Mee haala kana ijoollee guddisaa gara Afaan Publicationii kanatti deebi'anii hojii hawaasaa kana hojjechuu hin ulfaatu? Akkamitti immoo deebite? Maaltu si kakaase? Sila jalqabumarraa afaaniif hawaasa waliin hedduu dalagaa ture. Ammoo dalagaan kiyya haadha ilmaan tahuudhaa fi hawaasaa fi dalaguu adda baasuu hin qabu. Sila anaaf jecha tokkuma bar, akka walitti qabsiisuun barachuu nurra jira. Ayyee, baay'ee namatti tola. Toltuun busydha akkuma argaa jirru, daawwattoota keenya. Haa ta'u iyyuu malee garuu haadha manaa ta'uun, haadha ilmaanii ta'uun, amma kana hojiitti qabamuun immoo hojii hawaasaa kanarraa booddeetti nan deebisu, hojii afaanii kanarratti qabsaa'uun hojjechuun ittuma fufaadha. Arti Toltu, dhugaa ejjennoo kee kanaaf galatoomi jenna. Mee hojii haaraa maal sirraa eegan daawwattooti keenya? Waan namni narraa eeguu qabu duraan dursee isiniif himuuf jecha, Oromummaa keenya haala nagaatti eega seennee booda dalaguu qabna. Uummanni Oromoo kana waan narraa eeguu danda'u, ijoollummaa keenya qabuudha, dargaggeessa keenya qabadhuudha. Oromummaa keenyarra boonuun hedduu hedduu barbaachisa. Anillee gama kiyyaan waa'ee ashaangulitii ijoollee irra dalageetiin ture, uummatatti dhiyeessuun barbaada. Hayyee Toltu, dhugaa baay'ee si eegna. Egaa Rabbi si haa milkeessuun jedha piroojeektii kee haaraattis. Mee wanti biraa gaaffii an siif qabu, daawwattoonni keenya si quunnamuu barbaadu kara kamiin deebii sirraa argachuu danda'u? Namni deebii yoo narraa barbaadani, ani Facebook gubbarra barreesseetiin Facebook Live namni na argachuu danda'a, rakkoon qabu, ani namni na dubbiseetiin. Marqaa. So in nyaanna miti wanta kana? Ni dandeenya. Gaafii ka isin qabdan mara isiniif deebisuu danda'a, rakkoon qabu. Toltuun akkuma si argaa jirru baay'ee busydha. Kunoo dana teessistee marqaa marqaa jirti. Haadha manaa ta'uu nama ulfaataa akka ta'e mul'isa. Akkuma Toltuu irraa dhageessan, deebii Toltuu yoo barbaaddan karaa toora Facebook isheetti quunnamtanii gaaffii barbaaddan dhiyeessitanii fi deebii argachuu dandeessuun jedha. Toltuun amma kana busy taatee utuu jirtu, haadha ilmaanii taatee utuu jirtu, kun gannan qabuu, dubartoota keenyaaf fakkeenya ta'uu qabna. Keessumaa immoo qubee generationii kanaa fi hin barbaachisa fakkeenyummaan jettee waan godhaa jirtu hundumaaf galanni keenya guddaadha. Toltuu, dhumarratti dhaamsa uummata Oromootiif dhaamuu yoo qabaatte, dhaamsa dhaamtu yoo qabaatte, carraan sii kenna. Ani amma ogummaa kiyyaa fi ijaarsa kiyya waliin, ijoollee kiyya waliin busy ta'uun nama dagachuu jechuu miti. Kanaaf jecha isinitti deebi'uuf hamma yaada guddaan qaba. Akkuma duraan na gargaartani, an isin malee hin danda'u. Ani gama an isin kakaasuu barbaada. Akkuma na kakaaftanillee wal haa kakaafnuu jedheetiin dhaamsa kiyyaan kanuma, galatoomne. Hayyee Toltu, egaa gaaffiif deebii keenyaaf waan dhiyaattee deebii nuu laatteef hedduu galatoomi. Galanni kee. Dhiyaadha, isinillee kootu, marqa marqeetiin jira. Oo, baay'ee bareeda. Na yaaddu, na yaaddu jedha.